Wangeela. Wangeelli dubbii Waaqayyoodha, dubbii amanamaa, hundumaaf ergame, dubbii isa dhugumaa, tasa muudaa hin qabne, hin banne, hin dulloomne, darbee kan jiraatu, yoomuu hin jijjiiramne, dubbii nagaa laatu, dhugaan jabeeffame. Wangeelli Waaqayyoo kan gaarummaan guutame, gaggeessaa hafuura isaan kan inni caafame, dubbiin isaa sirriidha, nuufi kan ergame. Dubbii isaa kan dhaga'u jireenya argata, dhuguma dhugaadha, gammachuu qabaata, badiin isaa hin oola, darbeema jiraata, dubbii isa jiraataa kan laatu furmaata. Gaaffiin deebii dhabe isa keessaa mul'ata, wangeelli mo'aadha, hunda injifata. Dubbiin sagalee isaa humna hojjetu of keessaatii qaba, billaa gara lamaan qarame caalaa qara qaba, wallaalaa barsiisaa gorseetu sirreessa, isa iddootii bade iddootti deebisa, hadhaa'aa mi'eessaa, gogaa lalisiisa, qabbanaa dubbiinsaa. Nagaa nuu baayisa, dadhabaa jabeessa, isa kufe ol kaasa, wangeelli Waaqayyoo dubbiin sagalee isaa. Wangeelli raajiidha, ergaa Waaqayyoodha, hin mamiin, hin shakkiin, dubbii fayyisudha, seenaa kee jijjiiru, cubbuurraa si furu, dubbii jiraataadha. Qabeenyi hunda caalu wangeela, hunduu haa gammadu, kan isa dhaga'u homtuu itti hin badu. Wangeelli ergaa Waaqayyoodha, adaraatti hin qoosin, jechuma afaansaadha, garaarraa simadhu, humna si hiikudha. Yaada kee guutuudhaan hubadhu dubbiisaa. Gaaffii keef furmaata, isas si fayyisa. Balleessaa hubachiisa, jireenya bara baraaf isas si qopheessa. Isa dhageesse immoo raawwadhu abboommiisaa. Wangeelatti amani, yoomuu hin yellaatu, yoo itti qabamte ijaa kan godhattu. Hin lalista malee raawwattee hin gatamtu. Amantiin fudhadhu, fayyina argattaatii. Diina kan siif lolu innoo billaa keeti. Waaqayyoof jiraatu, obsaan hamma dhumaatti dhaabatu si taasisa dubbiisaatu. Dhaga'i, wangeela malee jireenya hin qabaattu. Wangeelli si hiika hidhaa bara hedduu, yoo isatti qabamte garaan kee hin gaddu, in lalista malee raawwattee hin gogdu. Amantiin fudhadhu, ka'i itti hojjedhu, irratti ijaaramii jabaadhu dhaabadhu, dubbii sagaleesaan garaa kee guuttadhu. Wangeelli si gaggeessa lafa ulfinaatti, karaatti sin dhiisu, si dhaaba hammuma dhumaatti, gammachuun galataan si dhaaba fuula abbaa duratti, jabeessii qabadhu, dhaaltuu isaa taataatii. Aarsaa gooftaaf malu akka dhi'eessitu, namummaa kee guutuun isa faana akka jiraattu, waaqa kee uumaa kee caalaatti akka bartu, walitti dhufeenya isaa wajjin qabdu akka ati cimsitu, bara kee hundumaa akka isaaf jiraattu, isa faana taatu si taasisa dubbii isaatu. Wangeela amantii guutuudhaan dhaga'i, oolchaadha, waan fedhe yoo dhufe sin buqqisu iddoodha, inni biyya raasu sin raasu dhugaadha, dhaga'i dubbii isaa, innoo fayyisaadha, dubbii qajeelaadha. Dhaga'i dubbii isaa, garaarraa simadhu, utuu hin dhibaayin dammaqi itti hojjedhu, kun yeroodha, kun yeroo miti utuu hin jedhin ba'iitii dubbadhu, namummaa kee guutuun dubbii isaan jiraadhu, dubbii isaa humna qabaa, humna diina raasu, siif immoo humna si fayyisu. Yeroo duukaa buutu homtuu sin buqqisu, kanaaf dubbii isaa dhaga'i, homtuu sin naasisu. Yoo itti qabamte, dubbii isaan jiraatte, ija baay'ifattaa, bartuu abbaa taate, maqaa waaqa keetii ulfina argachiifte. Bara isa dhumaatti Waaqayyo akkasitti illee yaanetti lallabe addunyaa maratti. Hin fedhin isa biyya lafaa, dubbii isaa irraa adda si baasa. Iji kee hin ilaaliin kan biraa, dubbiin isaa hundumaa caala. Dubbii isaa dhaga'i, wanta gaarii nyaatta, wanta barbaaddu hundumaa isa keessaa argatta. Jaalalaan raawwadhu, abbaa gammachiifta, eenyus hin gowwomsu, ati ogeessa taata. Dhuguma mucaa waaqaa jedhamtee waamamta, waaqa keen gooftaa keen yeroos kabachiifta. Egaa dubbii isaa si keessatti hundee haa godhatu, jabaatee dhaabbatee ija haa naqatu, lalisee miidhagee baay'ee haa baay'atu, yeroos homtuu tasa sin argatu. Hundeen kee jabaatee waan inni dhaabbateef kan goge hin taatu, gammadaa jiraatta baruma kee guutuu. Lumaan mataa buufna utuu wangeela qabnu. Maaliif diina sodaanna utuu wangeela qabnu? Lakkii nu kufnee namnu utuu wangeela qabnu. Lakkii haramnee hin bannu utuu wangeela qabnu. Dhaadhannu. Isuma keessa jira wanti hundumtuu hiriire.